እኔም ያው የጓደኛ ህመም መቼም ያማችኋል፣ የጓደኛ ችግር እናንተንም ይሰማችኋል። ያ ነገር ስላለ እኔም እንግዲህ ከአሁን በኋላ እዚህ ቤት ውስጥ አልኖርም ማለት ነው። በእርግጥ ድንገት ነው ይህን ውሳኔ የወሰንኩት። ዱባይ ልሄድ already ትኬት ቆርጫለሁኝ። እንግዲህ መፍታ ዱባይ ገብቻለሁ። የህመም ጎደኛም የኔ ህመም ነው ታውቃላችሁ። ሁሉም ነገር እኔ ብቻዬን ምን እሰራለሁ? አብረን አንድ ቤት በፊት የኖርን ነው። አሁን ደግሞ እነሱ አይሰማሙም፣ መሰማሙም አይችሉም። ስለዚህ ዱባይ ገብቻለሁ፣ መኖር ወስኛለሁ ብሏል። እንግዲህ መፍታ come to ዱባይ ጀነር እንግዲህ እንኳን በሰላም መጣክ። ግን በጣም ይደብራል፣ ይደብራል። እኔ ደብሮኛል። ለምን ጓደኞቹን እንደምንም ሆነ እንደ በፊቱ አስታረቃለ ብለን ተስፋ አደርገን አንተ ደግሞ ዛሬ ሰው ሁሉ ሰው ያንተ ቪዲዮ ያዩ ተስፋ ቆርጠዋል ማለት ነው። ብዙ ሰዎች የለቀሱ ነው ደግሞ እየለቀሱ ነው። እውነቴ ነው የምላችሁ። Maaliif duraan akkuma feeteyyuu maftaatu walitti isaan araarsaa ture. Kanaan duras argitanii turte gizee meeqa akka feetee haadhaallee haadha burukeellee buttaa jaraarraa waamee walitti araarsee maftaadha jechuudha. Namni dadhabee isa dhiise, namni abdii kutee isa dhiise kan isaan walitti araarsee burukee faayimeetiin maftaadha jechuudha. Maftaan immoo sa'aatii kanatti dhugaa rabbii xiqqoo abdii nama kutachiisee har'aa jechuudha. Dubaay galeen jira. Kana booda jireenya koo Dubaay keessadha wanni jedhu warri duraan parankiidha hin sobuu jedhanii haasaa turan boo'icha keessaa fuudhaniiru har'a. ተረጋጉ። ምን ይደረጋል እንግዲህ እንግዲህ obsa sin barbaachisa waan hundi hundinuu obsa maal godhamaa miti ተረጋጉ እንጂ ምን ishee ነው Dubaay galee jira tatee fi kana booda anillee maal fuudhaa maaliifi dhugaattiin isaan jaalladha nan isaan kabaja jara lamaan isaaniifuu bakka hin qaba giza isaan immoo akkas ta'anii addaan baaneerra jechuu isaanii dhaga'u anillee abdii kutee jarattis hin himne booda eddeen xiyyaara intinii jedheen isaaniif mizeejii barreessa jedheen dhiisee jira kan inni jechuudha maftaanii. Achi isaaniif mizeejii boodarran barreessa eddeen ayyarii galee jedhee ture. Egaa akkuma argitanii Dubaay ገብቻለሁ። እንግዲህ ኑሬን እዚህ ነው። ኢትዮጵያ bye bye come to ዱባይ ብለዋል መፍታ። Maftaa namni eegaa abdii sirra kaa'ee jechuudha dhugaa dubbachuu fi har'a gizeetii akka kanaatiin edde isaan addaan baanii jedhaniiti anillee maal eegaa kan jette anillee nuuroo koo as keessa godhachuuf abdii godhee dhufee as galee raddeeti jette namni baay'een viidiyoo keddee argee abdii kutee warri duraan parankiidha jedhee wal mugutaa turellee abdii kutee boo'ichatti ka'eera. Dhuguma nama waliin mana tokko keessa jiraatanii waliin immoo goddanyaa akka obboleessaa akka obboleettii waliin ta'ee jirudha. Keessumaa maftaatiin hin kabaju haymeen illee burkeen illee jechuudha. Kana keessa darbee immoo goddanyaa mana tokko keessa kan isaan jiraachaa turan mana guddicha kiraa fudhatanii jechuudha. Amma gammachuu qabanitti xiqqoo tokkotti xiqqaattullee walumaan amma waliin keessa turanii jechuudha. Haymeen illee nama eddee gaafa itti dabalamee hanta akka hin qayyaramne hin jijjiiramne bifa tokkoon amala tokkoon adeemu maftaa arge kan jettee kanaan dura raagaa baatee jechuudha. Akkasuma burukeen illee jechuudha. Garuu immoo har'a egaa isaan addaan baanii uwa isaan jedhanii eenga dagaashii irratti akkas jedhanii inni illee abdii kutee otoo nama tokkotti hin himiin ammuma ka'ee ammuma tikeettii kutatee Dubaayii galee jechuudha. As keessa jiraadha. Silas dalagaan koo ollaanii irra ta'eef jireenya koo asumatti godha jedhee dhufee as galee jira. Viidiyoo sanni gadhiisee arganii immoo namoonni baay'een boochaan. Lafa balleessanii ardii balleessaa jiru. Maal godhama gaafa? Wanti godhamu hin jiru. Namni egaa giddiitiin waliin jiraadha. Giddiitiin waliin jireenya keessan giddiin humnaan namni jedhu hin jiru. Otoo akka jaalalaaf ta'e egaa gaashiyeellee mushiyeellee akkuma argamudha. Jarri kana keessaa Hayimeen fi qadeenyaa miti. Maal godhama nam tokko gammachuu yoo hin qabaanne giddiitiin hin jiru joo. Giddiitiin miti jaalalli dhugaa rabbii. Kanaafuu warri wal arrabsitanii wal xiqqeessitanii mee kanaa booda sakanni jedhaatii dhaabbadhaa gattaadhaa. Namaaf jettanii wal nyaatanii ofii keessaniillee waan hin taane keessa of gashitanii asumarraan otoo dhaabbattanii amma bareedaadha. Maaliif inni isin hilmiin keessanii jechuun manaamni isin manaamtan isin hin zallanne wanta ta'eefi kanaaf waliin nyaatina bilaash kantu burukeessa nuti beennu qaamaan hin beennu. Wallaayinii irratti yuutuubii irratti isuma arginuu fi hundi keenyiyyuu warri biyya alaa keessa jirru jechuudha. Hayimees akkasuma burukees akkasuma eddee argine immoo waan isaan nu barsiisan parankii isaanii ilaallee baqa itti gammannee kolfinee yeroo dabarfanna. Deebinee immoo isaaniin waraabnee illee irraa haasofnee irraa maal jennee nuti illee itti gammannee fide utuubii isaan gammachiisa maal maal yoo isaan hin jiraanne utuubiin hin qorretti dhugaa rabbii yoo burukee faayimeen hin jiraanne jechuudha. Maaliif utuubiin han dinqisiiseen utuubiin hundaa han ho'uyyuu yoo isaan dhufanidha jechuudha dhugaa rabbii wanta argee dhufiidhaan. Kanaaf nama tokko immoo bartanii kaatanii gizee namni tokko immoo akkas ta'u baay'ee nama gaddisiisa. Garuu immoo maal godhama ree jireenyi humnaan hin ta'u. Jireenyi goddanyaanii maalii miti. Jireenyi jireenyadha wanta ta'eef egaa otoo barbaaddetti ta'e har'a otoo amaatiin itti boossu otoo akkasattuu dhiittee amaatii iyyuu baate abbaa biras akkasuma isheen wanta ta'eef wanti godhamu hin jiru. Aarii sanaan immoo maftaan Dubaayii galee jira jedhee baga dhufte kamtu Dubaayii siin jenneerra maftaa baga dhufte. Egaa wanti godhamu hin jiru. Baga Dubaay keessa galtee ati waan baga nagaan dhuftee jechuudha. ምን ይደረጋል እንግዲህ አንዳንድ ጊዜ akkuma gammachuun jiru das intiniin illee jira rakkinni illee waan nama mudatus jira. Egaa yeroo hunda wal lolaa araaramaa wal lolaa araaramaa wal lolaa araaramaa macarrashaan immoo egaa waan addaan isaan baasu irra ga'ee jechuudha. Wanti godhamu hin jiru. Maal godhama ree? Hundumtuu jireenya isaa mataa isaa jiraata. Hiyyooti qaxxilaal jedhan dhugaa rabbii. Maaliif har'a waan hojii hojjetan waliin dalagan sana ilaalanii xiqqoo yeroo fi garaan lamaan jara lamaan iyyuu madaa. Dhaqa keessa waluma irraanfataa dhufuu jechuudha. Wanti godhamu hin jiru kaa nam tokko sin jaalladhu jedhee garaan kutachuu qaba. Garaa kutachuu qaba ilmi namaa. Kanaafuu dirqamni hin jiru. Warri immoo sa'aatii meeqaa hojii dhabdanii wal fixxanii rabbiin nagaa isinii haa buusu jenna maal jennaa miti. Amma faa dhiisaa jarri jireenya mataa keenyaa jiraanna jedhanii yeroo ta'eef rakaa jedhaa isinillee jireenya mataa keessanii jiraadhaa jechuudha. Jarri addaan baanee jireenya mataa keenyaa jedhanii maraxatanii wanta jiranii fi isin immoo jireenya mataa keessanii jiraadhaa isinis waliin nyaatinaa jechuudha. Walirraa gadi bu'aatii carraaqadhaa carraa keessan malee teessanii wal xiqqeessuun tokko eenyuun xiqqeessaa tokko eenyuun ol fuudhaa bu'aa tokko isinii hin qabu kasaaraa malee jechuudha. Obboloota koo kanaafuu walakkaan tokkos immoo Futsumee irratti duulee jira. Futsumeen har'allee intala fidee gaafa duraallee eengadallee kan walitti waame isaadha wal walleessiise har'allee walitti intala waamee Hayimeetiin waqqasaa jira. Isheetiin immoo hayizoo ansii jira jechaa jira jettanii jedhanii haasaa jiru. Garuu hayizoo si faana hin jiran jenne Futsumeenii kanallee dhugaa rabbii arrabni keessan dhugaa gizee gizee tokko wallaahi laazim ከባድ ሼም ነው። ፍጹሜ እንደዚያ አይላልም ያለው ፍጹሜ ሂረፊ የሱ ካሰብሽ ብሩኬ አሁን ጭንቀት ላይ ነው። ሀይሜም አንቺም እሱ ጋር ስትደርሱ ታገናኛላችሁ፣ አታገናኙም አይደለም ግን እሱ ፊት ለፊት አትጨቃጨቁ አለ እንጂ ፈጹሜ እኔ እውነት አንቺ ጋ ነው ጎንሽ ነው አይለል እንደዚህ አላለም። ፈጹሜ ግን አንዳንድ ሰዎች እውነት ሚዘና የሆኑ እውነቴ ነው የምላችሁ ወላሂ። ጥሩ አይደለም። እንደዚህ ሰው ማይል እንደዚህ ያለ ብላችሁ ብታወሩ ይደብራል። እውነቴ ነው የምላችሁ አንዳንድ ጊዜ ሚዛናዊ የሆኑ የሁሉም ነገር አትሸኩሉ። እውነቴ ነው የምላችሁ ፍጹሜን lamaan keessan ፊት ለፊititti hin caqacaqina wal argitanii isa ፊት ለፊititti jedhe malee si faana hin jirallee hin jenne garuu kanarra uy cubbuu darbitanii jechuudha. Waan namni jedhe jedheera jettanii miidiyaa kanarra dhugaa rabbii ana gizee gizee tokko nama gaddisiisa ittiin qaanfattanii waan namni hin jenne tokko jedheera jettanii gizee baatanii haasoftanii tizibtiidha. Warra amma daawwallee abaluun akkas jedhee akkas jedhee jedhee sobee bii'uuf jedhee odeessu kana fa'aa namoonni baay'een xaqaawamoo irratti xiyyeeffatanii baay'ee tokko aaranii wanta dubbatanii jira jechuudha. Sobanii sa'aatii kanatti bilbila eenyurraa argatu otoo du'aniyyuu bilbilli aan argamu hin jiru. Nama cinquuf nama wantinii godhuuf bilbillee dhukkuba hamaarra jira jedhu. Maftaatti bilbillee maftaan akkas jedhee jedhu. Haftishitti daawwallee haftishi akkas jedhee jedhu. Maliyyeetti daawwallee maliyyeen akkas jedhee jedhu. Wanti isaan hin jenne jira. Hatta Ameerikaarraa bilbila fuunee daawwallee wanta jedhanitu jira jechuudha. Nama gaddisiisa. Soba dhugaa.